Obboleettii Ammoo sirtire. Mana kee jirti. Kunoo gaara naamanii jechuudha. Obboleettiin kee mana mootii dhattee mana tol galtee hin boonnaan uummanni hollaan itti birmattee mana keessaa gali. Ginnaa ba'ee dhadhuuti lolaa oole sii gali. Qosaa kan daani. Kunoo dhugaa nama tokkotti nama hin beeku. Dhugaatiin jechaadha mala dawwada dabaafachuu dandeessa. Kunoo hundumtuu koo warra oolaa waa'ee mashaa. Waa'ee obsi koo dhimma qoban qabaattu akka ishee mana mootii akkamitti barre. Ani dhageenya kamitti dhageessatti. Amma dawwada dabaafadhu hin jedhe. Ayyaata akkamitti dhageessan jedhe. Yaa rabbii kun naamanii fawweeffas hin jedhe. Dhugaa naamanii dawwalii gaafadhu laa yoo barbaade. Amma obsee mana mootii hin bahu. Mootiin ganarraa maal jedhufte dhugaa gadi hin bahu jechuudha. Warra ollaa akka jirutti itti birmatanii mana akka gadi hin bahu jechuudha. Oduu waliin maktee jechuudha. Kireet gooteetu yaada kee ifaan maal jedhatteetu. Amma kana amantamu na namantu. Dhugaa kudha namantu. Ati gaamaal yeroo hundaa sobasti mamoo naamanii gaarraa. Mootii akkamitti dhagaree maal taate? Mana mootii dhattee siirra gadi hin bahu. Yeroo darbee nagaa anatu fudhatee deeme yeroo anatu fudhatee bahe. Sii kana takkee kan giddu galiin tinii si jedhe. Maal si dhabe isa jechuun maal si dhabe maal nama qarrama mana isaanii jirti kaa. Moo jechuun nan beektu mana ti beeka si beeka waan maal si gashireeti. Moo akkamitti dhageesse. Jechuun oduu waan taane maal sa wal keessa dhooftu hin jedhe. Normaal ilaa kan beekaa. Callisee yoo na dhageeffadhu. Callisee kollaan jedhame. Yeroo darbee baay'ee keera anaafis obseefis bu'aan taane akka isin nuusaa turte warri ollaa kun callistanii oduu kireet gootan jechuudha. Wal lolleena obseet amma yaadam wanta yaadamni kireet godhe. Yaadani ifa kun normaalis godhamale. Gaman aarsaa. Obseetu mana mootii dhagaan jedhe. Dhageeffadhu galti maan jira kan beekaat. Dubartiin Oromoo safuu qabda si galee callistee uste mana dhattee safuu qabdee safuu baatte obboleettiin koo maal si dhibe hidhadhaa manatti ala manatti hidhatu barri hin biittooti dhuga anatu obboleettii dhugaa dhugaa anatu obboleettii kootiti of dandeesseeti maal si dhibeeti lakkin dhageeffadhu hidhachuu baal maal